Utuun yaadadhu utuu harka kee hin taane silaan bayyaan. Waaqayyo sii godhee fi eessarraa akka dhufte isa dubbatu. Maqaan koo Tollaanii kanan waaqessu kan jiraadhu maqaan Yesuus barbaraan eebbifamu. Waaqayyo guddaadha. Hamma guddummaa isaa gaha. Hamma jecha isaas gaha. Hamma maqaa isaas gaha. Bara baraan eebbifamu. Ji'oota darban keessaa mucaa ta'e dhukkubee ture. Asiin jiraan immoo daawwalanii naa kadhachiisi. Phaawulos galeeraa. Kanaa olitti opereeshinii ta'a. Yoo ta'e immoo yookaan jaamaa yookaan nama sammuu hin qabne yookaan immoo nama gurra isaan dhageenye ta'a. Kana fudhattee galuu moo du'ee du'aasaa fudhattee galuu wayyaadhanii manni yaalaa gaafatan. Namichi abbaan mucaa lakki anu waan manni ta'e hir'uma qaama hir'uu sana fudhadheen gala malee du'a isaan barbaadu osumatti naa yaalaa jedhan. Naan immoo feenas taa'ee kadhannaa xumureera raajiin keessi koo boqonnaa na dhowwate baasii sagalee kan jedhu na ga'e ufeenna saabadhee kadhachiisee fi akka carraa ta'e mucaan dubartii wayas mucaa baattee fuuldura dhaabatti kottu bakka mucaa sanaa buusnee kadhannaa jedhan. Innaani buusanii kadhatanii homaayyuu hin ta'u uftee immoo dhugaa baataa naan jedhan eeyyee dhugaan baadheen kadhadhee nan ba'e sanbatadha ture waaree booda kan inni opereeshinii ta'u opereeshinii mucaa sanaa hafeeraa hin yaalla akkasumatti jedhanii. Naani ofii koo immoo biyya sana hin beeku keessa hin beeku amma waan afaan hin dandeenyeef dhaguu hin danda'u waan hin ta'eef haquu hin dandeenye asuma taa'ee immoo sirkiidhaan naan hordofannaan akkam ta'een naan baheera waan jedhu amma ooleera opereeshinii yaallee fayya jedhanii jedhan. Nan galateeffadhee achi ture naan maaliif ture jedhan amma sufeen ture naa kadhadhaan jedhanii raajiitiin. Naani ati immoo fayyeeraa isa dafee ba'uu barbaaddaa naani akka inni achi keessaa dafee ba'uu barbaadaan jedheen. Naan homaayyuu hin ta'u fayyaadhaan waan naan taa'ee taa'ee natti dhaga'ame maaf ture kan jiru sana ofii kadhachiisee jennaan homaayyuu hin ta'u fayyaadhaan. Ishii waaqayyo waanumatti gootu ilaala innaan karadha ofii koosi baay'een karadheefi turii nama sanatu xiqqoo waan na irraanfateef. Dhala gaafa na waaqayyo namaa laatu akka waan ofii uummanne tokkotti ilaalla. Akka waan ofii godhanne tokkotti ilaalle eenyummaa keenya daganne maaliif akka waamamne maaliif akka jirru irraanfanne. As nafee hir'uun mucaa sanaa si nafee kaasuu guutuu baattatee bahe. Maqaan Yesuus bara baraan haa eebbifamu. Nan ture anis immoo sanaa waadaa galtee hin baastu yoo ta'e deemnatti eegamu. Yeroo inni irra barraa ka'u homti hin jiru. Garuu waaqayyoof haa galatu namni sun fayyee hir'uun qaamaa si nafee duuni si nafee nagaa isaa fudhatee gale. Ameen galateeffadhaa kan waaqayyoo kana.